akkam jirtu hordoftoota keenya bakka jirtanitti nagaan isiniifaa baay'atu jecha giddu kana gaa guutuu oromiyaa keessatti badhaadhinamaatii irratti xiyyeeffannaa laatamee leenjiin kennamaa jira kaayyoo leenjii kanaa fi kanuma wajjin wal qabate immoo badhaadhina kana galmaan ga'uudhaaf haal dureewwan maaltu qophaa'ee jira kan jedhu keessummaa qabannee dhiyaanneerraa amma sagantaan keenya xumuramutti ni wajjin turtii godha jecha keessummaan koo har'aa gaa hogganaa biiroo qonnaaf qabeenya uumama Oromiyaa obbo dhaabaa dabalee wajjin turtii goona baganagaan dhuftanii dheeraga. Baganagaan dheeraga. Egaa waa'ima badhaadhina maatii yeroo jedhamu dhageenya gidduu kana jechi kunis haaraadha. Mee duraan dursa badhaadhina maatii jechuun maal irratti kan xiyyeeffatudha? Egaa badhaadhina maatii yoo jennu wanni yaada keessa gashiin waa'ee jireenya maatii tokkooti. Akkasumas maatiin tokko maal maaliin jireenya isaa. Jireenya maatii keessatti waan hedduudha jechuudha. Inni tokko badhaadhina hoggaa jennu dinagdeedhaan. Lammaffaan immoo jireenya hawaasummaa isaati. Akkasumas jireenya hawaasummaa isaa sun immoo karaa ittiin hogganatu, karaa ittiin gaggeeffatu yaada keessa kan gashu ta'a. Keessattuu baadiyyaa giddu galeessa godhannee qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa giddu galeessa godhannee hoggaa dubbannu tokko jireenyi isaa kan irratti dhiyeeffate lafa qonnaa yookaan immoo horsiisee buluu yookaan immoo qonna wajjin kan wal qabatu qonna hoggaa jennu midhaan oomisha midhaanii ta'uu danda'a akkasumas beellada ta'uu danda'a kan biroos bizineesii qonnaa ta'uu danda'a isaa wajjiniin akkasumatti sona dabaluudhaan gara proses gochuudhaan oomisha adda addaa. Galtee adda addaatti dabalee sona dabalee gabaadhaaf dhiyeessuu ta'uu danda'a. Kanaaf kana yaada keessa kan gashu ta'a. Namni tokko badhaadhe hoggaa jennu gaa galii fooyya'aa qabaachuu qaba. Galii fooyya'aa jechuun jireenya mana isaa, jireenya maatii isaa akkasumas barnoota isaa, fayyaa isaa kana hunda kan ittiin hogganatu galii. Qabaachuu jechuudha. Galii qabaachuu jechuun immoo namni galii qabaachuu danda'a garuu galii fooyya'aa jechuudha. Galii fooyya'aa argatee waan ittiin dinagdee mataa isaa gaggeeffachuu danda'u dinagdee naannoo isaa yookaan immoo naannoo isaa jiru sun baruun itti naannoo isaa jiru sun itti manneen gochuu danda'u jireenya gaarii kan isa jiraachisuu danda'u maatii isaa wajjiniin kan isa jiraachisuu danda'u waan galii gahaa qabaachuudha inni tokko. Inni gara biraa immoo galii qabaatee qofti badhaadhina jechuu hin dandeessisu galii argatu sun qusachuu danda'uun isa irra jiraata. Galii isaa sun qusatee gara investimentiitti galee gara biraatiin ammas galii isaa dabalaa haalatti deemu uumuun yeroodhaa gara yerootti badhaadhinatti ce'aa guddachaa deemu jechuudha. Walumaa gala kanaa wajjiniin immoo walitti hidhatee namni tokko yookaan immoo maatiin tokko. Badhaadhina hoggaa jennu fayyaan nama sun eegamuu qaba. Fayyaa hoggaa jennu sababii galii dhabuutiin yaala gaarii argachuu dhabuun jiraachuu danda'a. Kanaaf innis galii dhaa walitti hidhata. Haa ta'u malee galiis qabaatee naannoo isaa sunitti tajaajila fayyaa gahaa hin arganne yoo ta'e gara barbaade sunitti deemuu hin danda'u, hojjechuu hin danda'u, badhaadhinatti deemuu hin danda'u. Barnoonni jiraachuu qaba, beekumsa, qarooma jiraachuu qaba. Kana hunda yaada keessa gashinee hoggaa ilaallu. Inni guddaan kan irratti xiyyeeffatu galii ta'eeti. Isaa wajjiniin immoo kan deemu barnootaa fi fayyaan, daandiin, walumaa gala jireenya nama tokkooti wanti barbaachisu qe'ee tokkoof jireenya maatii tokkoof kan barbaachisu hunduu guutuu karaa ta'een jechuudha. Tajaajila hunda akka argachuu danda'utti maatii ijaaramee. Jireenya isaa karaa gaariidhaan gaggeessu jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Baroota hedduuf qonnaan bulaadhaaf qonna irrattis leenjiin adda addaa kennamaa tureera. Haaluma akkuma ammaa kanaan karoorfamee yeroo baay'ee qonnaan bulaan lafa qabu irratti qabeenya isaatti fayyadamee oomishaaf oomishtummaa isaa akka dabalu gochuu danda'u irratti leenjiin kennamaa tureera. Inni ammaa maaltu adda godhima? Haala mijataa maaltu uumameeti qonnaan bulaa kanaaf? Leenjisanii dhiisuu qofa moo kanaa wajjin wal qabate immoo akkaataa itti jiruuf jireenya isaa jijjiirrachuu danda'utti wanti haala mijataan uumamee qophaa'ee jira? Egaa leenjiin amma tibbana gaggeeffamaa jiru qonnaan bulaa keenya, horsiisee bulaa keenya baadiyyaa keessa jiru hunda kan hammatu ta'a. Marsaa jalqabaa qonnaan bulaa kilaasteraan ijaaramee hojii qonnaa irratti bobba'e irratti xiyyeeffannee marsaa jalqabaa kennine
marsaan kun isa jalqabaatii fi guyyaa har'aattiin xumurama. Marsaa lammaffaan immoo qonnaan bulaa hunda, qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa hunda waliin geenyee leenjii hundumaayyuu kennuudhaaf karoorsine. Kanaaf waliigala marsaa jalqabaatiin gara mileenaa sadii kan ta'u akkasumas marsaa itti aanuunis mileena lamaa ol waliigala mileena shaniif qabxii tokkotu qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan baadiyyaa Oromiyaa keessatti leenjii fudhata. Leenjiin kun mata dureewwan adda addaati kan keessaa of keessaa qabu. Inni guddaan mata duree kana keessatti kan hammatamu waa'ee badhaadhinaati jechuudha. Waa'ee badhaadhina maatii. Badhaadhina maatiin maatiin tokko badhaadhe jechuun maatii dabalataa maatiin biraas dabalee badhaadhe jechuun maatii hedduun badhaadhe jechuun badhaadhina biyyaa fida jechuudha. Kanaaf maatiirra ka'a jijjiiramni tokko. Yookaan immoo qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa akka maatii tokkotti yookaan fudhan isarraa ka'a jechuudha. Inni jijjiiramuu baannaan biyya jijjiiramuu hin danda'u. Isatu walitti hidhameet kumuleetiif iddoo tokkotti walitti dhufeet jijjiirama biyyaallee fiduu danda'a. Kanaaf jijjiiramni maatii jechuun maal jechuu akka ta'e, jijjiirama maatii fiduudhaaf immoo maal hojjechuu akka qabu, maaltu akka isarraa eegamu, isa kana galmaan ga'uufis ga'ee isaatii fi akkasumas waan keessatti hirmaachuu qabu, qaamni biraas qaamni mootummaas haa ta'u qaamni adda addaa maal gochuu akka qabu hunduu ga'ee isaa ba'ee jijjiirama kana fiduudhaaf yookaan immoo badhaadhina maatii fiduudhaaf maaltu hojjetamuu qaba kan jedhu irratti, maaltu raawwatamuu qaba ga'een qonnaan bulaa fi horsiisee bulaas achi keessatti maaliini kan jedhu, leenjii jireenya isaa jijjiiruu danda'u, leenjii karaa adda addaatiin qonnaan bulaa kana fuulduree isaa ifa isaa yookaan immoo hawwii isaa fuulduraa akka inni galmaan gaatuuf isa gargaaru leenjii bilchina qabu guyyaa sadiif kan kennamudha. Leenjiin kun leenjii kanarratti kabajamuu pirezidaantiin naannoo keenyaa kan irratti hirmaatanii qonnaan bulaa kallattiidhaan jechuudha leenjii kana teekinooloojii adda addaatti fayyadamuudhaaf ergaa achirratti leenjii kana kan jalqaba kan dabarsaniif akkasumas qaamni hoggansa adda addaa hoggansi hedduun kan irratti hirmaatu aanaattis godinattis sadarkaa kanatti kan gadi bu'aa jiru. Kanaafi kun akka waliigalaatti hoggaa ilaallu hiikni inni qonnaan bulaa keenyaaf horsiisee bulaa keenyaaf qabu guddaadha. Gama tokkoon ijaarsa isaa akka inni cimsataa deemu godha. Ijaaramee of hoogganu akka danda'u, ijaaramee biyya hoogganu akka danda'u, of bulchuu akka danda'u, biyya bulchuu akka danda'u, akkasumattis misooma biyyaa kana keessatti ga'ee isaa bahuu akka danda'u waan baay'eetti agarsiisa. Gama biraatiin immoo ga'een isaa dinagdee keessatti inni qabuu fi misooma keessatti inni qabu sirriitti ifatti kan kaa'uufidha. Fuula duratti immoo akkamitti itti fufuu qabaa kan jedhus of keessatti kan qabatu ta'a. Karaa gara biraatiin immoo ijaarsi qonnaan bulaa keenyaaf, ijaarsi horsiisee bulaa keenyaas maal ta'uu qaba, akkamitti kallattii qabachuu qaba kan jedhus of keessatti hin qaba. Kanaa wajjiniin galiin qonnaan bulaa keenyaa qonna irratti xiyyeeffata waan ta'eef akkamitti qonna isaa jiruuf jireenya isaa fuula duratti dhiyeessuudhaaf qonna isaa akkamitti itti fufuu qaba, maal irratti xiyyeeffachuu qaba, qonna keessa maal irratti xiyyeeffachuu qaba, midhaan irratti haa ta'u, beeylada irratti haa ta'u, kuduraa muduraa irratti haa ta'u, akkasumas immoo sona oomisha walumaa gala oomishaaf oomishummaa dabaluudhaaf yeroodha gara yerootti galii isaa ol guddisaa deemuudhaaf maal gochuu qaba kan jedhu of keessaa qaba. Erga oomishni isaa dabalee galiin isaa dabalee immoo akkamitti qusachuu qaba. Inni guddaaniif hin olaanaan galii sun waan argatu sun irraa qusachuu danda'uun isarra jiraata. Kanaaf qonnaan bulaan keenyaaf horsiisee bulaan keenya bakka amma leenji'uttis kanarratti sirriitti mari'ata. Akkamitti qusata? Maallaqa hedduu amma ammaatti qusachuu jalqabee jira. Qonnaan bulaa hedduunis horsiisee bulaa hedduunis kana keessa galuu jalqabee jira. Haa ta'u malee qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan keenya hundi dabtara qusannoo qabaachuu danda'uun isarra jiraata. Dinagdee naannoo Oromiyaa sirnaan hoogganuun barbaachisaadha yoo ta'e, badhaadhina maatii finnaa yoo ta'e, maatiin tokko waan argatu sun irraa parsantaa 60 qusachuu danda'uun isarra jiraata. Karaa jedhuun kallattiin taa'ee jira. Waan argatee nyaatee irraa hafu sun parsantaa 60 yoggaa qusatu, inni sun immoo yeroo yeroodhaan itti dabalaa, waan qusate sun immoo kallattii itti investimentii keessa galuu danda'u, misooma adda addaa keessa galuu danda'u. Akkuma beekamu misoomni qonnaan bulaan keenya yeroo argate, yeroo galiinsaa dabalee qonnaan bulaa adda dureen
dinagdeedhaan wanna tokko gara katti argate gara investimentiitti yoo gaagalu kallattiin qabu ture kanaan dura. Kallattiin kanaan dura waluma argeet waan adda addaa raawwachaa deema. Yeroo tokko tokko hoteela ijaaraa. Hoteela immoo ekspiraansii isaan qabu yookaan muuxannoo isaan qabu qonnaan bulaa waan ta'eef horsiisee bulaanis waan ta'eef hoteelli sun akka barbaadetti deemuu dhiisuufii danda'a. Hundallee yoo ta'u baate hedduudhaaf jechuudha. Yeroo tokko tokko immoo konkolaataa tiraanspoortii adda addaa akka konkolaataa fe'isaa nama kana bita. Isas maneejimentiin isaas rakkisuu danda'a bulchiinsa isaa jechuudha. Waan akkasii keessatti waluma laalee galaagalaa waan argate sun akkatti investi godhu irratti hanqinni adda addaa waan jiraatuuf kunimmoo hanqina hoggansaa waan ta'eef isa kana kallattii qabsiisuun barbaachisaadha karaa jedhamuun waan qusate sun akkamitti waan ofiisaati beeku irratti fakkeenyaaf qamadii oomisha yoo ta'e qamadii sunitti sona dabalaa deemuu danda'a. Qamadii oomisha yoo ta'e qamadii sun galtee godhee warshaa daabboo hojjechuu danda'a. Warshaa makoroonii paastaa hojjechuu danda'a. Garbuu oomisha yoo ta'e warshaa biqilaa hojjechuu danda'a. Ijaaramee jechuudha walitti ijaaramee. Akkasumatti investimentii yookaan immoo yoo investi godhee yoo maallaqa argatee galii argate tiraakteera adda addaa bitachuu danda'a. Paampii bitachuu danda'a. Konkolaataaf kaanitti goruurra isa kanatti yoo gore ani isa fayyadu ta'a jechuudha. Hojii isaa hojii walitti hidhateet achi hojuma isaa irratti dabalaa isa sun ammayyeessaa gara fuulduraatti deemsisa waan ta'eef muuxannoo duubaa qabu sun itti dabalaa deema waan ta'eef qonnaan bulaan keenya asirratti bu'a qabeessa ta'uu danda'a. Yoo waan hin beekne irratti galii garuu bu'a qabeessa ta'uu hin danda'u. Kanaafis qusachuun barbaachisaadha. Waan qusate sun immoo daaree itti godhee gara investimentii sirrii keessatti waan madaaluu fi faayidaa qabu keessatti akka galuufis baay'ee isa gargaara jechuudha. Qonnaan bulaaf horsiisee bulaan akka hin ceeneef yookiin immoo dinagdeedhaan akka hin guddanneef seeroonni damboonni adda addaa hudhaawwan ta'an jiru. Kanaan jiraachuu ni mala. Hudhaawwan kana hiikuudhaan maaltu qophaa'ee jira? Amma akka imaammataattis akka dambittis wanti bahee qonnaan bulaa kana ceesuudhaaf qophaa'ee jira laata? Egaa jalqaba qonnaan bulaa horsiisee bulaa irratti xiyyeeffannoon addaa kennameera jechuu dandeenya. Keessattuu jijjiirama kana keessatti akkuma beekamu jijjiiramaan duratti qonnaan bulaa horsiisee bulaa irratti xiyyeeffannoon kennamaa ture laafaadha. Haa ta'u malee jijjiirama keessatti muummichi ministeeraa keenya kallattii guddaan isaan kaa'anii fi kaa'uu duwwaa ta'uun ta'an barreessanii lafa godhan isa sunis immoo barreeffama kanatti fayyadamee hunduu akka itti deemu kan taasisan qonnaan bulaaf horsiisee bulaan akkamitti jijjiiramuu qabaa? Maal maal hojjetee jijjiiramuu qabaa? Seeronni fi qajeelfamoonni qonnaan bulaan akka jiruuf jireenya isaan fooyyessineef hudhaa ta'an maal isaan kan jedhu suniif isaan adda baasuudhaan isaan irratti hiikoo barbaachisu yookaan immoo fala barbaachisu ka'anii akka hiikoo argatu kan taasisan keessaa waa hedduutu jira. Kanaaf jalqaba qonnaan bulaan akkuma beekamutti ganna qota. Ganna soo ta'es guutuu miti kan qotu. Horsiisee bulaan immoo carraan inni loonsaa horsiisee jiraachuudhaaf qabus deeggarsi inni qabus teekinooloojii fayyadamuunis rakkootu jira. Kanaaf inni guddaan rakkoo guddaan qonnaa hojii walitti qabatee jiru rakkoo bishaan roobaatiin malee bishaan jallisiitiin hojjechuu dadhabu rakkoo guddaadha. Maaliif yeroo tokko itti qota ishee sirriitti hin qotu. Yoo roobni gahaan argame hin tolaa yoo roobni bade immoo hin badaa haaluma roobaa irratti xiyyeeffanne bara tokko beelaa bara tokko argachaa kan itti deemaa turredha jechuudha. Kanaaf kana jijjiiruudhaaf xiyyeeffannoo guddaan inni guddaan ifin olaanaan jallisii irratti ta'uu qabaa kan jedhu muummichi ministeeraa keenya kallattii ka'anii kanarratti hojiin kan hojjetamaa jiru. Jallisiin bishaaniin oomishuun yeroo tokko otoo hin taane yeroo lama yeroo sadii oomishuun barbaachisaadha. Biyyi tokko nyaataan of danda'uudhaaf kana gochuun barbaachisaadha. Ofirraa hafanii oomishuudhaaf kana gochuun barbaachisaadha karaa jedhuun. Inni guddaan sirna oomisha ittiin dabalachuu danda'uuf bishaan itti fayyadamuu danda'uuf jallisiin akka babal'atu paampiiwwan adda addaa akka inni babal'atu gama kanaan qajeelfamoonnii fi seeronni bahan baay'een kan qonnaan bulaa keenya fayyadu jechuudha. Inni gara biraa dhimma makaanaayizeeshinii hojii wal qabatee jiru kan akka tiraakteraa kombaayinaraa akkuma beekamu
Waggoottan lamaan duratti mechanization irratti baay'ee xiyyeeffannoon hin turre. Amma garuu xiyyeeffannoon mechanization irratti fakkeenyaaf tiraakter irratti, kombaayinar irratti, akkasumas sararaan kan facaasu irratti, kan beelladaas mechanizationii beelladaa, mechanizationiin bunaa. Karaa hundaan iyyuu amma sochiin jalqabame kun hundisaa bu'uurri isaa seerotaaf qajeelfamoota gara muummicha ministeeraa keenyaatiin kallattii ta'aniin hojii hojjetamedha jechuudha. Inni kun baay'ee hojii guddaadha. Gara biraatiinis waan hedduudha jechuudha. Fakkeenyaaf meeshaalee qonnaatiif kan fayyadan kanuman akka meeshaa mekaanizeeshinii amma jedhe kun kanaan dura seerotiif qajeelfamoonni kanaan dura turani ashuuraadhaan yookaan qaraxaan biyya keessa ka galan. Qonnaan bulaan qaraxaan biyya keessa galcha jechuudha. Kan akka tiraakteraaf kombaayinera. Karaa biraatiin wanti leegzarii ta'ellee waggootan lamaan kana dura konkolaatonni adda addaa qaraxaan ala kan garantu jiru. Weeraas qonnaan bulaan immoo qaraxa kaffaleet biyya kana keessa galcha. Kun feer hin turre jechuudha. Qonnaan bulaan kun biyya kana baatee kan deemu, biyya kanaaf oomishee nyaachisaa kan deemu, ashuuraatti kaffalaa, qaraxa kaffalaatii kan galchu. Kun yaada keessa galamee qoratamee mootummaan keessattuu muummichi ministeeraa keenya kallattii ka'aniin gara ayitamii 200 ol kan ta'u oomisha piroodaakshinii qonnaatiif inputii ta'uu kan danda'an qaraxaan ala biyya keessa ka galan ta'ee jira. Kun gatii irratti baay'ee jijjiirama guddaa qonnaan bulaa keenyaaf kan fide ta'uu isaati. Kanaan alatti immoo fakkeenyaaf baadiyyaatti qonna karaa ittiin faayinaansii gochuu dandeenyu irratti, qonna karaa ittiin dinagdeedhaan deeggaruu dandeenyu, maallaqaan deeggaruu dandeenyu irrattis akkatti qonnaaf warra qonna irratti hojjetuu fi qonnaan bulaadhaaf deeggarsi liqii baankiin kan irratti akka liqii kennuu danda'u, qonnaan bulaan qabeenya isaas qabsiisee liqii fudhachuullee akka danda'u kallattiin taa'ee irratti hojjetamaa jira. Karaa liqii inputii xaa'oo sanyii ittiin argachuu danda'us kan duriirra karaa fooyya'aa ta'een qonnaan bulaan keenya akka argatuuf hojiin hojjetamaa jiru baay'eetu jira. Kanaaf walumaa gala yoo ilaallu hojii qonna irratti hudhaa kan ta'an akka naannoo keenyatti yoo ilaallu, akka naannoo Oromiyaa irratti beektonni walitti qabamanii, beektota kana walitti qabnee mari'achiifnee qorannoof qo'annoo adda addaa akka gaggeessan goone qonna Oromiyaa jijjiiruudhaaf maaliin hudhaa kan ta'an? Qonni keenya jijjiiramuu qaba. Qonni keenya jijjiiramuu jechuun qonnaan bulaaf horsiisee bulaa keenya jijjiiru jechuudha. Isaan jijjiiruudhaan alatti immoo faalan qabnu jechuudha. Biyya kanaaf jijjiirama guddaa fiduudhaaf, soorummaa fiduudhaaf, badhaadhina fiduudhaaf badhaadhinni qonnaan bulaaf horsiisee bulaa keenya irratti bu'uureffachuu qaba. Isaantu sooromuu qaba. Isaantu guddachuu qaba. Kanaafi kana gochuuf immoo maal gochuu qabna kan jedhu yaada keessa galchanii hojjennee beektota keenya wajjiniin ta'uudhaan, ogeessota keenya wajjiniin ta'uudhaan, qonnaan bulaaf horsiisee bulaa keenyas mari'achuudhaan, kallattii kaa'uudhaan waggoottan darbe kana lamman baay'eetu hojjetame jechuudha. Gama qonnaatiin hojii guddaa hojjenne. Hojiin kun immoo wanta amma jalqabne jalqaba malee wanta hunda xumurre jechuu miti. Jalqabbiin amma qabnu garuu tiraakii namarra jiru karaa horsiisee bulaa fi qonnaan bulaa keenya fuulduratti deemsisuu danda'u, jijjiiruu kan danda'u, galiisaa dabaluu fi kan danda'u, qusannaa akka inni godhuuf, qusannaa godhatee akka inni investimentii adda addaa keessa galuu danda'u, maatiisaa deeggaree, maatiisaa waliin ta'ee dinagdeesaa gara fuulduraatti oofuu fi akkuma jennu badhaadhinatti kan isa oofuu danda'uuf fireemii yookaan immoo kallattii keessa akka inni galaa deemu halkanii guyyaa hooggansi keenyas akkasumas ogeessi keenyas qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan keenya immoo gannatoon jedhiin, bonatoon jedhiin, aduudhatoon jedhiin, roobatoon jedhiin hojii isaa hojjetaa jira jechuudha. Ka'umsaaf akka ta'utti wantoonni akka milkaa'inaatti Oromiyaa keessatti yeroo ammaa galmaa'anii jiran maal faadhami? Egaa milkaa'inni akka Oromiyaatti tokko hojii baadiyyaa wajjin, hojii qonnaa wajjin walitti qabsiifnee yoo ilaallu inni tokko yaadaan namni horsiisee bulaa fi qonnaan bulaa keenya jijjiiruu qabna kan jedhu ejjennoo wal fakkaataan gubbaarraa kaasee amma godaatti amma horsiisee bulaa fi qonnaan bulaa keenya keessatti ijaarumsa tokkoon, yaada tokkoon, yaada wal fakkaataa irra ga'uun milkaa'insa tokko jennee fudhachuu dandeenya. Maaliif yaadaa walii gallaan, wal hubannaan, wal deeggarraan waan nuti gochuu hin dandeenye hin jiru. Inni gara biraa lammaffaan qonnaan bulaa keenyaaf horsiisee bulaan keenya kilaasteraan ijaaramee, walitti ijaaramee akka ijaarumsaatti tokko ta'ee hojii jalqabuu isaati. Kun milkaa'ina guddaadha.
akka naannoo keenyatti galaallu qonnaa mulaan miliyoona 3 ol kan ta'u kilaasteraan ijaarame jechuudha. Kanaafan immoo bara kanneen ijaaramu tokkummaadhaan jechuun maasaa wal fakkaatu irratti, qilleensa wal fakkaatu irratti, inbuutii wal fakkaatu fayyadame. Handura maasaa addaan ciccitee iddoo adda addaatti jiru sun walitti fidee iddoo tokkotti oomishuu jalqabuun, inni kun kilaasteraan oomishuu jalqabuun waan guddaadha, milkaa'ina guddaadha. Kilaasterri kun immoo adeemsaan gara kaampaaniitti ol guddachaa deema. Qonnaan bulaan kun gara kaampaaniitti maatii isaa wajjiniin waliin ta'ee yookaan immoo warra wajjin ijaarame wajjin waliin ta'eeti achumaan oomishee, achumaan proses gochaa akka inni karaa sonatti dabaluutti deemu ta'a waan ta'eef galii isaa guddisuu badhaadhina fiduu hanjannu sun achirraan dhufa jechuudha. Ijaarameeti, bittinnaa'ee miti namni kan jijjiirama fiduu danda'u waan ta'eef jalqabiinsi ijaarsa kanaa yoo hundas xumuruu baan qonnaan bulaa hedduun kana keessa galuunsaa lafaanis yoo laallus lafa bara darbe kan gara miliyoona 2f hektaara miliyoona 2f qabxii 2 kan ta'u ijaarumsa kanaan gara kilaasteraatiin hojjetame waan ta'eef inni kunis milkaa'insa guddaadha jennee fudhachuu dandeenya. Inni gara biraa oomishaaf oomishummaan dabalameera. Oomishaaf oomishummaa hoggaa jennu oomishummaa hoggaa jennu intensiiv karaa ta'een xaawo fayyadamuu, sanyii fayyadamuu, inputii kan akka tiraaktaraa kan biraa fayyadamuudhaan lafa qabnurratti, lafuma jirurratti mala qonnaa keenyaa fi inputii barbaachisuun karaa seeraaf sirrii ta'een itti fayyadamne oomishummaa dabaluudha jechuudha. Kana oomishummaadha jenna. Oomisha hoggaa jennummoo akka walii galaatti jechuudha. Lafa bal'isuudhaanis ta'uu danda'a. Intensiiv karaa ta'eenis kan finne, lafa bal'isuudhaan kan finne immoo oomisha walii galaatu dabala. Kanaaf oomishummaan keenyas dabaleera bara waggoottan darban kan. Oomishni keenyas dabaleera. Akkitti dabale immoo baay'ee jechuun haala waggoottan darbaniin hoggaa ilaallu karaa fooyyee qabuun dabalaa deemee jira. Kuni kiroop irratti yookaan immoo midhaan gosa adda addaa irratti ta'uu danda'a. Akkasumas beeylada irratti ta'uu danda'a. Akkasumas kuduraaf muduraa irratti karaa kanaan karaa hundaan iyyuu hammi dabale reetiinsa wal caaluu danda'a malee jijjiirama guddaa finneerra. Gama biraatiin milkaa'ina kan jennu oomisha alergii keessattuu kan akka bunaa, kan akka avokaadoo, kanneen kana fakkaatan oomisha dibataa kan biroos oomisha alergiidhaaf ta'an, oomisha industiriidhaafis ta'an isaan kanarrattis jijjiiramni finnee fi alergii keenya yookaan immoo hamma oomisha alatti arginu qulqullinaanis baay'inaanis dabaleera jechuudha. Kunis milkaa'ina keenya jennee fudhachuu dandeenya. Keessattuummoo gama kuduraaf muduraatiin iddoo waan kanaan dura hojjetamne hunda karaa iskeelaappii goone bal'inaan itti hojjennetu jira. Sanyii varaayitii filatamaa finne fakkeenya kan akka avokaadoo, kan akka paappaayaa, aappilii kana kana kan jedhamuu fi muuza kana kana irratti immoo keessattuu muduraa irratti jijjiirama guddaa finne jechuudha. Jijjiirama guddaadha kun iddoo hunda wal ga'uu dhiisuu dandeenya. Haa ta'u malee bakka baay'eetti akka uummanni keenya hubatu goone isa kanarraa akka inni fayyadamu karaa intensiiv ta'ee qonnaan bulaan keenyaaf, horsiisee bulaan keenya akkatti deemu goone. Beeylada irrattis fakkeenyaaf gaagura kanaan dura baay'ee xixiqqoodha kan oomishnu. Amma bal'inaan gaagura oomishuudhaan, gaagura ammayyaa oomishuudhaan dargaggoo bira qonnaan bulaa bira akka ga'u gochuun milkaa'ina guddaa jennee fudhachuu dandeenya. Inni gara biraa waan sochii amma jiru kana keessatti immoo carraa hojii guddaatu uumame. Qonni carraa hojii guddaa akka uumu, carraa hojii ta'uu akka danda'u, nama barateef carraa hojii ta'uu akka danda'u, nama hundaaf carraa hojii ta'uu akka danda'u immoo wanta amma jalqabne baay'ee guddaadha jechuudha. Dubartootaafis dargaggootaafis baadiyyaa deemnee olaalle inni kaan jallisii irratti bobba'ee jira yeroo ammaa kana. Inni kaan paampii suphuu irratti bobba'aa, inni kaan paampii hojjechuu irratti bobba'aa, inni kaan tiraaktera oofuu irratti, inni kaan tiraaktera suphuu irratti. Akka akkasaatti hunduu carraa hojii baay'ee uume jechuudha. Wanti nuti sosochiin qonna irratti jalqabne kun baadiyyaa Oromiyaa keessatti nama barateefis nama hin baratiniifis carraa hojii guddaa kan uumedha. Kabiraa inni guddaan ifni olaanaan immoo wanta haaraa jalqabne, inisheetivii haaraa haarawwan jalqabne keessa kan akka midhaan qamadii,
minaan alergii bakka bu'uu danda'an minaan alaagashinu bakka bu'uu danda'an kan akka qamadii garbuu biiraa ganna oomishuu duwwaata waan taane bona oomishuu jalqabbiin jirus inni kunis akka milkaa'ina guddaatti fudhachuu dandeenya. Hunda caalaa hoggansi keenya muummicha ministeeraa keenyarraa kaasee hamma gadi bu'utti wal hubatee wal dhaga'ee qonnaan bulaa horsiisee bulaa jijjiiruu qabna kan jedhu hanqina adda addaa sadarkaa adda addaatti jiraachuu danda'a garuu kallattii muummicha ministeeraa keenya qabachuudhaan qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa keenya jijjiirree jijjiirama finnaa badhaadhinni kan dhufuu danda'u hundeen badhaadhinaa achirraa'e kan jedhu kan namni qabatee socho'uu jalqabuun akka milkaa'ina jalqabaatti fudhachuu dandeenya jechuudha. Keessumattuu qonnaan bultoonni horsiisee bulaaf hojjettoonni misooma dirree kan jedhaman jiru yookiin immoo hojjettoota qonna baadiyyaa keessas jiran jiru kallattii adda addaan egaa deeggarsi kun hin barbaachisa teekinooloojii dhiyeessuudhaanis qonnaan bultoota kanas akka qusatan gochuudhaafis hundumtuu karaa qindoomina qabuun hojjetee tokkummaan yoo dhaabateedha milkaa'inni amma barbaadamu kun yeroo gabaabaa keessatti fiduu kan dandeenye. Egaa waliigala milkaa'inni amma jalqabne kun deemee gara badhaadhinaatti kan nu geessu badhaadhina maatiitiif immoo sochiin amma jalqabne kun maatiin tokko akkuma jalqaba kaaseetti maatiin tokko yoo badhaadhan biraas yoo badhaadhe akkasumatti maatii baay'een badhaadhe jechuun badhaadhina biyyaa fida. Badhaadhinni biyyaa ammoo guddina biyyaati. Kanaaf biyyattiin keenya badhaate jechuun biyyoota galii gurguddaa yookaan immoo galii giddu galeessaa qabanii wajjiniin wal dorgomuu dandeessa jechuudha. Karaa hundaan karaa dinagdees haa ta'u karaa hawaasummaas haa ta'u namaan nama barateenis haa ta'u karaa hundaan jechuudha. Naanna'ee bu'uurri badhaadhinaa bu'uurri misoomaa baadiyyaa fi qonnaan bulaa horsiisee bulaa keenya isaarraa ammoo humna barate horachuudha. Humna barate kanaan immoo qabannee gara barbaannu kanatti ce'uudhaa fi qaamni hunduu ga'ee qabachuudha. Qaamni hunduu ga'aa jennu hoggansi ga'ee guddaa qaba. Kallattii hoggansi keenya yaada tokko yaaduu, yaada jijjiiramaa, yaada guddinaa biyyi tokko karaa ittiin jijjiiramte biyyoonni adda addaa karaa ittiin jijjiiraman kan duubatti deebinee yoo galaallu yaada wal fakkaataa namni hundi yaada wal fakkaataa jechuun yoo xiqqaate misooma irratti yoo xiqqaate sadarkaa biyya jijjiiruudhaaf uummata jijjiiruudhaaf badhaadhina fiduudhaaf amma jennu kanatti namni tokko ta'ee yaaduu danda'u isa jiraata. Tokko yaadaan sammuudhaan tokkummaa uumuun baay'ee barbaachisaadha. Jijjiiramaaf guddinaaf biyya kana jijjiiruudhaaf jijjiirama qonnaan bulaaf horsiisee bulaa keenya irratti tokkummaa uumuun baay'ee barbaachisaadha. As keessatti immoo ijaaramuun qonnaan bulaan keenyas horsiisee bulaa keenya bifa bittinnaa'iin otoo hin taane yaadaan walii gale kana iddoo tokkotti ijaaramee akka inni oomishaaf oomishummaa isaa keessa galu gochuudhaaf kanarratti walii galamee deemuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf yaada tokko qabaannaan ijaaramnaan jijjiiramna amma jennu kun yeroo gabaabaatti dhufuu waan danda'uuf tokko asirratti jechuudha. Kanaaf immoo ga'een tokko ga'ee hoggansaati. Hoggansa sadarkaa sadarkaadhaan jiru kanarratti cimee halkanii guyyaa hojjechuudhaan uummata sirriitti qabsiisuudhaan barsiisuudhaan itti agarsiisuudhaan hojiidhaanis hojii qabatamaadhaan afaaniin duwwaatoo hin taane jechaan duwwaatoo hin taane gochaan uummata itti agarsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Keessa oolanii bulanii gadi bu'anii uummatatti siqanii uummatatti himnaan uummanni keenya of jijjiiruuf biyya isaa jijjiiruuf nageenya isaa eegsifachuuf misooma biyya kanaa itti fufsiisuudhaaf uummanni keenya duubatti hin jedhu jechuudha. Qaama hubachiisu argannaan qaama bira oolee wajjin bulee mari'achiisu argannaan ilaa filaameedhaan wajjin hojjannaan jijjiiramaaf uummanni keenya qophiidha. Kanaaf hoggansi keenya kanaaf kaka'uu qaba. Ogeessi keenyas kanaaf kaka'uu qaba. Kanaaf of qopheessuu qaba. Kanaaf tokko laayinii kanarra deemu. Karaa biraatiin qonnaan bulaaf horsiisee bulaan keenya immoo akkuma amma jalqabetti hubannoo amma argatu kana qabatee ijaaramee jijjiirama fiduun barbaachisaadha. Jijjiirama hoggaa jennu qaama biraa jijjiiruu miti. Ofuma jijjiirudha. Ofiisaa hojjetee naannoo isaa maatii isaa wajjiniin ta'ee of jijjiirraan sun biyyaaf ga'ee guddaa taphata jechuudha. Isatu ga'ee guddaa qaba. Kanaaf qonnaan bulaaf horsiisee bulaan keenya immoo wanta mootummaan dabarsuuf wanta ogeessi dabarsuuf sadarkaa adda addaatti hubannoo kana qabatee isa irratti hundaa'ee deemuu danda'u qaba.
oomishaaf oomishummaa isaa dabalaa deemuu qaba. Karaa biraatiin immoo isa immoo qusachuu qaba, investimentitti galuu qaba. Kanaan badhaadhinatti akka ce'u waamicha koo dabarsuuf hin barbaada jechuudha. Guddaa galatoomaa dheera. Ulfaadha. Egaa daawwattoota keenyaa marii keenyaarraa kana fakkaata ture. Sagantaa kana qindeessuun kan isin wajjin turtii godhe aan malkaamu abdataati. Sagantaan keenyaarraa asirratti xumurameera. Sagantaan OBN kana fangaruu itti fufu.